Isuma dalga qabdee dhaqxee galti bakka isa yuumma bakka ni sabata batteetti kiyattee hin bittee suuqiidhaa tola isaa kennee bisayyuu. Mee cabacabamee waaqayyoo isa tola isaa akkasumatti nuu kenne suuqiidhaa nuu kenne saxxani koo እግዚአብሔር. Kanaaf hammaalummaa keenyatu rakkisaadha waaqoo duratti. Garaa keenyatu rakkisaadha malee buddeen nuu kennu birrii nuu kennu miti. Namni gaafa gaangee yaabbatte siiksaa dabarte gaafa makiinaa yaabde immoo namatti fincoofti. Kanaafuu gaangeetti ajjeesee lafa deemsisuu qaba waaqayyo. እግዚአብሔር በተአምር ነው የፈጠረን። እንዲያውም በተአምር ብቻ ሳይሆን በተአምር እንድንኖር ነው የእግዚአብሔር ፈቃድ። የምንኖረውን በተራ ኑሮ ሳይሆን በድንቅ እንድንኖር ነው። አከ ድንቂ በቃ ጃይባት ተከ ጅራኑ ለዋቀዮ ከንኒ ኡሜ ዋቀዮ ከድንቂት ኑ ኡሜ ጀት ዋቀዮ ሶረሰኑ እንጀት የወተታበት መለን ጉደቱ ኑ እንጀት ታታፊንከ ሞጋቲን ቀብዱ ወልቀንምቴት ዋቀዮ እጅን ቀብዱ ሙርቴሳራ ኑ እንጀት ጋራከ ኢላለ ዋቆ ኑ እንጀት akka dinkiitti immoo yoo man jiraadhare qorrobe amane faarfadde ilishe afaan haaraa dubbadde yoo man akka dinkiitti jiraadhare kan jedhu gaaffiin isin kee haa ka'uu qaba. Qabxii afurtu jira. የምንኖረውን በተራ ኑሮ አይደለም። ታዲያ መቼ ነው ከተራ ኑሮ የምንወጣው? tokko gatii malee isa arganne kana qeensa miilla keenyaatti amma rifeensa mataa keenyaatti dhaqna keenya jechaan yaale waagaa yaaganye. Qeensa miilla keenyaatti amma rifeensa mataa keenyaatti gababbatu gurraacha wadiimatu dheeratu afurdatu qallatu yaale waagaa yaaganyeen kan እግዚአብሔር gatii malee arganne tokko. Lammaffaa hafuura keenya. Sadaffaa beekumsa keenya. Arfaffaa qabeenya keenya. Hir'ina isinii deebi'a kana. Gatii malee kan arganne dhanna keenya. Hafuura keenya. Beekumsa keenya. Qabeenya keenya xinnaatu guddatu hoo'u jennee harka waaqayyootti mulaannu akka dinqii jiraan. Obboleessi koo ganama waa'ee harka waaqayyoo dubbachaa ture. Hir'ina isinii deebi'a. Dhaqna keenya, hafuura keenya, beekumsa keenya, qabeenya keenya hoo'u jennee harka waaqayyootti mulaannu jireenya miidhagaa, jireenya guddinaa jiraanna. Harka eenyuun jedhu dubbadhaa ka ganama dubbachaa oltan harka eewu mi harka waaqayyoodhaan maal keenya dhaqna keenyadha, hafuura keenyadha, beekumsa keenyadha, qabeenya keenyadha hoo'u jennee harka eewu dubbadhaa hundi keessan. Harka waaqayyoo irratti qallaatu furdaa ta'a. Harka waaqayyoo irratti du'aatu fayyaa ta'a. Harka waaqayyoo irratti xinnootu barakata. Harka waaqayyoo irratti fokkisaatu bareeda. Mee cooka ameen. Harka eewu. Harka eewu. Harka waaqayyoo irratti salbaajiitu suufii caala. Mee iyyameen. Harka waaqayyoo irratti lafa xinnootu lafa guddaa caala. Cooka ameen jedhaa jira keenya. Harka waaqayyoo irratti birri 100 kuma tokko ta'a. Harka eewu. Harka waaqayyoo tammalaattutti akka dinqiitti jiraachuu hin dandeessu. Buddeema nyaattee dabarta malee. Hamma dhaqna kee harka waaqayyootti laattutti dhanni kee akka dinqiitti jiraachuu hin danda'u. Harki kee, dhanni kee, qubi kee, miilli kee, qaamati qabduun isaa harka waaqayyoo irra yommuu galu akka dinqii jiraattati. Yoo rakkinni dhufe harka waaqayyoo irra jirta. Yoo dhukkubni dhufe harka waaqayyoo irra jirta. Ameen. Harka eewu. Harka waaqayyootti of kennuuf qeesii ta'uu waliin argu. Harka waaqayyootti of kennuuf raajii dubbachuu waliin argu. Harka waaqayyootti of kennuuf faarfachuu waliin argu. Faarfachuun dubbii gara biraa, harka waaqayyootti of kennuun dubbii gara biraa. Qeesii ta'uun dubbii gara biraa, harka waaqayyootti of kennuun gara biraa. Utuu harka waaqayyootti of hin kennin raajii dubbachuun hin danda'ama. Utuu harka waaqayyootti of hin kennin qeesii ta'uun hin danda'ama. Inni mul'ata addaati. Isiniif kennu waaqayyo. Ila wayyaa faarfannaa uffatanii taa'uuf harka waaqayyootti of kennuu waliin argu joon machaa'ina. Waan wayyaa faarfannaa uffattaniif harka waaqayyootti of kenneera haleluuyaa jettanii hin taa'ina waliin argu. Gaaf tokko mucaa tokkotu raajii dubbata. Waaqayyo dinqii ittiin hojjeta. Jaamaatu ittiin banama, lamxiiti ittiin qullaa. Mana jara tokko dhaqee kadhannaa geggeessa. Yeroo hundumaa maatiin sun isa jaallatu waan ta'eef. Amma innoo gaaf tokko gaafa dhaqu namni mana hin jiru. Ijoollee durbaa isaanii ishee dhumaatu mana jira. Warra manaa gaafa inni jedhu ooyetti. Heera kan warri kee hin jiran isaaniitti jedhi kaanoo isaan mana jiru dheen dhufee nagaatti kaa'e. Maali bunan sii danfisaa taayetti maal qophaa koon taa'ee buna dhugaa isaanoo hin jiranii jedhe. Maali taa'ee kaa'etti lakka noon taa'u nan deema. Ishi qursii xinnoo isheen sii kennetti. Ishi kaa'ee xinnoo taa'ee qursii laattee fi qursicha nyaatee erga qursii naa laattee moo xinnoo isheen sii galateeffadhee deema qodaa kaa'ii kottu kaa'e. Isheen hin teessii galateeffachuutti ka'e innoo nan badii wayyoo jechuutti ka'e. Maal taatee nuu kadhadhuutti dhiisi maalan kadhadha
maal taatenan waaqayyo natti dubbachaa jiru cimaadha cimaadha maayoo cimeera nutti dubbadhu kaa hin booyini maal taate dhiisi anoo namanu anoo nan sodaadhe sarraa nan bade maal taate nutti mi waaqayyo jedhe miti ennaan dhiisi waa waaqayyo jedhaa jiru na danda'ee namanu abbaa faadha ishee hunatu qeedhaa deemsise obboleessa ishee natu qeedhaa deemsise haala kana mijeesse wal fudhadhaa badaa jedhaa jira waaqayyo hacha barbaariidha malee kun waaqayyo hattuudha raajii dubbachuu harka waaqayyootti of kennu waliin argujoo harka waaqayyootti of kennu qorraabii ta'uu harka waaqayyootti of kennuun jaarsa waldaa ta'uu harka waaqayyootti of kennuun waliin argu dhiisaa achi dhaabattanii harka waaqayyootti of kenneeran seenaa inni mul'ata addaati mee ameen harka eewun jedhe joo mee maaloo sagalee keessan ol kaasa harka waaqayyoodha harka waaqayyoo irratti namni hin baratiin akka nama barateeti harka waaqayyoo irratti namni fokkisaan hin bareeda harka waaqayyoo irratti qallaatu furdaataa mee cookaamee jedhame harka eewu gaafa Yesuus daabboo xinnoo sana qurxummii lama biddeen shan eebbise kokkuma shan ga'e marka Yesuus irra ga'ee deebi'ee amma harka waaqayyootti of laannutti dhagni keenya kun fayyaa buluu hin danda'u kanaaf inni seexanii nu rakkisuuf faarfataa oollee ni gargara iyyaa bulluuf namoonni tokko halleluuyaa jedhanii faarfataa oolanii biyyeesuus sim garaana ciniina biyyeesuus sim jedhu maal taate jedhanii abaluu bira taa'ee minaan nyaadheen siifa dhiisu gooftaan malee harka waaqayyootti of hin laanne malee budaan maal si gooti atuu budaa caaluudha Yesuus kee jira namoonni tokko kan hirribaa kan maal taate sareen na nyaataa jire ala rafti moo maa rafti joo hin laanne harka waaqayyootti of hin laanne mutu harka waaqayyootti of hin laatine itti fayyita namoonni lubbuu haaraan irratti na jirtan waddana dhuftanii hin fayyitan waaqayyootti of laattanii malee oodii kana lixxeef kellaa kana lixxeef hin fayyitu no harka waaqayyootti of laattee fayyita kooluu galtee fayyita sitti of kenneera waaqi dhugaa waaqa lafa humte natti mul'adhu itti mul'atee si fayyisa mee ameen jedhame utuu of hin kennin hin danda'amu amanuu dandeessaa jedhame Yesuusu harki keenya waaqayyooti am dhowwineerra yommuu natuu barbaadu hin hatiin kan waaqayyooti yommuu narrabsuu barbaadu hin arrabsiin kan waaqayyooti inni arrabni kun kan waaqaati faarfannaa duwwaadha kan kee cal jedhee beennaa caacaaf du'aa joowtu ciccittu qurceeliin jennee dhufnee waldaa keetti immoo si agaalatoo yaa waaqa keenya lamaan isaa itti fayyadamna itire atati nagaa argataga yetaabatu funyaan kee qiyaansii baasa innaa dhufnee immoo miilli koo kan gooftaati ammaan gubaa'e laachaan isaa yoo hojjetaam qurbaanas keekeem araqees keekeem kitifoos keekeem boordees keekeem biiraa walumatti keekeem teetan gooftaati haa ta'u gootaraanuma keedha malee wal ta'u waaqoosi godhe fayyisa yooma waaqoota wangeelawwan nyaattu baasomnaa joomaa wal goyyomsinee wal afuufnee gallaa jireenyaan ta'u maaliifuu maaka kuwaasii wal afuufnee galla yeellam haa waaqayyooti amma dhuguma namni keenya inni ejjunuma ejja ammayyuu inni soba ammayyuu numa soba inni hatu ammayyuu numa hata inni arrabsu ammayyuu numa arrabsa hattuun baddeetti biyya kanaa guuttee jirti bini hundinuu beenteedha garuu kan nu hatu eenyuudha garri caaloo beenteedha amma budaan kun amma mee bakkeettaftee asuma kee jirti warri hamuun marraa irra asuma kee jiru amma iddoon kun bakka adda kan naa ta'e taqilaala lixxe toshattuun isa lixxe hattuun isa lixxe ejjituun isa lixxe Yesuus gooftaadha itti gaafa sanbata maqaa isaa hundaatu gaafa deemnu yookaan immoo achi jirti inni biiroo inni gubboo nyaatus inni daarii dhiibuu keessatti namni asuma namni guu balbala banaadha ka asuma namni gaaf tokko qorraabii waggaa 20 namichi tokko biyya Arojaa shi dhaqaan jira daagujjaa kaleessa faca'ee keessa waa bilbil jetti itti deemee gizeen bira ga'u qorraabii waldaa keessa ameen jedha gizeen lallabu ana fuula qulqulluu geeddareensi hafuura toshaat akkas godhadhaas gaafan bira ga'u qullaa qulqulluu akka garaadha isaa kee hafee surree gufurra kaatee daagujjaa kaleessa faca'ee kee foqoo kan toshata jechaadhaaf sabuu gooftaa jirtii laata addan baay'ishee baasuudhaame maal fira ishee dhisin Yesus namni jechaadhaam jirti jechaadhaam ammayyuu as keessa kan tonqaayidha kan kudhaama qaban garan qaban as kee ganaa maqaa isaanii waama mee walitti galagalaa waliin lallaasin nagaadhaas waliin jedhame jiru ganaa maqaa isaanii waama mana qaalluu kan oolan mana tonqaayii kan oolan tonoqolatanii wayyaa kee kan qaban baay'eedha hamma dhanna keenya laannutti waaqayyoodhaa wajjiniin guddina isa mul'atu fooniin hafuuraan biyya kanatti agarsiisuu hin dandeenyu qabxii afurtu jira akkamittiiniti akka namaatti jiran akka barbaachisaa ta'e taraa nuuroo kee abaanii yoo jenne yaala waagaa yaa ganyiin akaalaachiin lagzaabeer sinni saxanu